ashama harka fuune daawattoota keenya kan daawwachaa jirtan ETV afaan oromoo qophii alanaati. Qophii alanaa keenya har'aan kabaja guyyaa raayyaa ittisa biyyaa marsaa 16ffaaf akka biyyaatti kabajamu ilaalchisuun marii kan taasifnu ta'a. Raayyaa ittisa biyyaatti hoogganaa waar kolleejjii jeneraal Bultii Taaddasaa waliin marii kan taasifnu ta'a. Qophii kana mariisisuun ani isin faana kan turu Abdul Naasir Jamaalii hanga xumura qophii keenyaatti dhufaana turaa isiniin jenna. Jeneraal, yeroo keessan qaalii ta'e aarsaa gootanii hayyamoo ta'uu keessaniif maqaa daawwattoota keenyaatiin guddaa galatoomaa isin ulfaadha. Seenaan hundeeffama raayyaa ittisa biyyaa maal fakkaata? Akkamitti ibsamame? Waa'ee seenaa ijaarsa raayyaa ittisa biyyaa yeroo kaafnu dugda duubatti deebinee wanta baay'ee kaasuu dandeenya. Seenaan ijaarsa raayyaa biyyaa walumaa galatti akka barreeffama caqafama tokko tokko irraa ka'utti kaayyoo sadii irraa ka'aa jedha. Tokkoffaa uummata keessatti dagaagina uummata keessatti qabeenyaaf babal'ina aangoo babal'achaa jiru keessatti fi humna horataa qabeenya horatamaa jiru keessatti fi fedha jiru keessatti nama isa eeguu danda'u qabu raayyaa ittisaa ijaaruun barbaachisaa ta'a. Lammaffaa, raayyaan ittisaa biyyaa kun yeroo ijaaramu bifa kamiin ijaaramuu danda'a? Ijaarsi isaa maal ta'uu danda'a? Maal hidhataa? Maal nyaataa? Eessa bulaa? Eessa oolaa? Maaliin deemaa? Kan jedhamu mataasaa kan danda'e doktiriinii ni qabu. Sadaffaa, kanumti ijaaramu raayyaan mataasaa ijaaramu kun mataansaa akkamitti qajeelfamuu danda'a? Kan jedhamu mataasaa of keessaa qaba. Kanaafi raayyaan ittisa biyyaa yeroo ijaaramu hundeeffama biyyaa ijaaramu keessatti wal hidhatee qaba. Maaliif ijaarsa biyyaa keessatti abbootiin keenya dur turanii daangaa isaa eeguudhaaf, qabeenyaa isaa eeguudhaaf, jireenya isaa eeguudhaaf halkaniif guyyaa hojjetee daangaa kan eegu raayyaa ittisa biyyaa ijaaree jira. Raayyaan ittisa biyyaa ijaaramu kun mataansaa immoo kan iddoo tokkorraa kan ijaaramu otoo hin ta'in biyyoota keessa kan jiran hunduma sabaaf sablammi jiran hundumasaa kan of keessatti hammatee kan ijaaramu sababii ta'eefi raayyaan ittisa biyyaa kun ijaarsi isaas ka'umsi isaas hundeensaas kanarraa ka'ama jedhamee yaadama. Eega hundeeffamee kaasee jechuudha. Adeemsi yeroo garaagaraatti inni keessa darbe maal fakkaata? Bu'aa bayiiwwan inni keessa darbe raayyaan ittisa biyyaa hanga har'a ga'utti mee? Raayyaan ittisa biyyaa keenya keessumaa akkuma isin beektan wareera kolonii irraa jalqabee yeroo biyyi Xaaliyaaniin biyya keenya wareera irraa jalqabdee ta'uu danda'a. Yeroo Somaaliyaan Ziyaad Baareen biyya keenya wareere ta'uu danda'a. Eddasiis Itiyoo Eertiraa wajjin kan ka'e ta'uu danda'a. Eddasii immoo biyyuma keenya keessatti walitti dhufeenyaaf walitti bu'iinsa jijjiiruu irraa ka'ee fi waldhabiinsa jiruu irraa ka'ee biyyi kun rakkina guddaa keessa turte. Rakkina kana ofirraa qolachuudhaafi loltuun keenya halkaniif guyyaadha kan hin hojjete. Keessumaa loltuun kun atuu qomoodhaan, yaadaan, bifaan yookaan naannummaadhaan addan bahinii walitti dhufee hojii cimaa hojjechaa ture. Hojii cimaan hin hojjete kun immoo seenaa biyya kanaatiifi seenaa guddaadha jedhamee yaadama. Kanaaf hojiin namma yoonaa hojjetee biyya kana akka hundeetti dhaabee seenaa guddaadha loltuu keenyaatiif jechaadha. Fakkeenyaaf kana duwwaa hubatuun ta'in biyyuma gaanfa Afrikaa keessattis hojii cimaa hojjetee jira. Fakkeenyaaf Kooriyaa irraa jalqabee ta'uu danda'a. As biyya keenya biyya Ruwaandaa, Burundii, Somaaliyaa, as kibba Sudaan keessatti hirmaatee loltuun keenya hojii cimaadha kan inni hojjechaa ture. Kanaaf hojiin inni hojjete biyya keenya keessatti duwwaa hubatuun ta'in rakkinaaf bal'ina jiru hunduma keessa darbee gaanfa Afrikaa keessattis nagaaf tasgabbii buusuudhaaf hojii cimaadha kan inni hojjechaa ture. Humna nageenya buusuudhaaf Afrikaa keessatti bobba'anii jirra. Fakkeenyaaf amma asii naannoo Somaalee keessatti bobba'anii jirra. Sudaan keessatti bobba'anii jirra. Dabuub Sudaan, kibba Sudaan keessatti bobba'anii jirra. Loltuun keenya bakka bobba'anitti hundumatti dhugaa dubbachuu yoo ta'e karaa nageenya qabuuf, karaa tasgabbii qabuun uummata dararamaa jiru kana, rakkinarra jiru kana keessumaa shororka keessi kun warri hojjetaa irratti hojjetaa jiran kun tokkoffaa isaan bakka jiranitti akka dhaabbatan akka obbaranii irratti hojjechaa jira. Lammaffaa karaa biraas haa ta'u karaa kamiinis haa ta'u dhokatanii
biyya keenya keessatti balaa tokko adda addaa akka hin buufnee fi loltuun keenya irratti hojjechaa jiran. Kana duwwaas miti bakkuma jirutti mataasaa akkuma loltuun keenya biyya keenya keessatti yeroo jiru uummata rakkinarra jiru uummata baqataa ta'e uummata mana barmootaa dhabe mana sagadaa ta'e fakkeenyaaf amma naannoo sana kan jiru musliimaa mana masgiida dhaabuudhaan dhugaa dubbachuuf ta'e daandii hojjechuudhaaf bishaan qofforanii bishaan baasuudhaan loltuun keenya cimaa hojjechaa jiran. Osoo raayyaan ittisa biyyaa hin gurmaa'iin dura jechuudha uummanni biyyattii kallattii garaagaraan diina biyya. Kana weeraroo dhufe kallattii garaagaraan tokkummaan dhaabatee ofirraa qolatee biyya tan tiksee asiin gahe. Gootummaa akkasumas injifannoo uummanni biyyattii kallattii garaagaraan galmeessee asiin gahe dhaloota har'aa kana yookiin miseensa yookiin loltuu kana keessatti akka dhaalamuuf loltuun kun akka dhaaluuf hojiin hojjetame maal fakkaata? Kun gaaffii baay'ee gaaffii guddaadha. Gaaffii bayeessas. Kun nageenyaaf tasgabbii biyya keenya keessatti jiru keenya dhaloota dhufuutti dabarsuudhaaf keessumaa. Edda riformii hojjennee isa ta'u eddasiin dura hojiin hojjetame hojii gurguddoodha. Tokkoffaa dhaloota darbutti dhufuudhaa fi loltuun keenyaaf ka'umsi keenya akka haaraatti ijaaramuu qabna riformii gaaraa hojjechuu qabna jennee irratti hojjetamee jira. Tokkoffaa ijaarsumti qabnu mataansaa ijaaramuu qabnaadha. Akkamitti ijaaramuu qabna? Akkasin beektan loltuun yeroo baay'ee hojii politikaa siyaasaa wajjin kan isaan walii qabsiisan. Kun baay'ee dogongora guddaadha. Arra mitiiti dur yeroo wareerri biyya keenya keessatti kan Adwaas haa ta'u kan Sumaalees haa ta'u yeroo inni ka'ee fakkeenyaaf kan akka bara 2016 keessatti yeroo Atsee Yohaannis turanii maal jedhee ture loltuun kan inni ajajamuu fi nugusa biyya isaatii fi malee eenyumaaf ajajamuu hin qabu jedhama. Maal jechuusaati biyya sana yeroo sana keessatti biyyi sun daangaa isheen kan isitti waamamtu maqaan ugusaatiin sababii ta'eefi daangaa eegaa jechuusaati. Nageenya eegaa, daangaa eegaa, qabeenya eegaa jechuusaati. Garuu eddasii booda oolee bulee loltuun akka hojii siyaasaa keessatti akka hirmaatu godhamee jira. Kun baay'ee dogongora kun. Baay'ee dogongora. Maaliifi loltuun akkuma loltuu qaama tokkootti ijaaramee nama biyya eegu malee namaaf yookaan politikaa siyaasaa tokkoof kan dhaabbate miti. Kanaaf loltuu keenya qaama dhufuuf nageenya dhufuuf wayis nama dabarsuudhaaf yoo ta'e tokkoffaa loltuun kun akkuma riformiitti politikaa eenyumarraa adda ta'e ijaaramuu qaba kana tokko godhamee jira kun. Lammaffaa ijaarsa isaati. Ijaarsa keessumaa kan godhame akkuma isin beektan duraanii ijaarsa lafoo fi kan xiyyaaraati kan nuyi qabnu. Amma garuu kan galaanaa kan saayibarii akka lammaffaatti uumamee jira. Amma nuyi akkuma humna waraanaatti kan lafoo, kan xiyyaaraa, kan galaanaa fi kan saayibarii qabna. Kun hundumti isaa ijaaramee humna namaatiin, qabeenyaadhaan, ijaarsaan, humna namaatiin, teekinooloojiidhaan ijaaramee jira. Lammaffaan kana. Sadaffaa loltuun yeroodhaa gara yerootti bakka leenjiitti akka inni leenji'u. Leenjii akka inni godhamu. Leenjii yeroo fudhatu leenjii qaama duwwaa miti. Ilaalchaan, bilchinaan, hubannoodhaan, gadi fageenyaan waa'ee biyya isaatii, waa'ee qabeenyaa isaatii, waa'ee diina isaatii, waa'ee firuma isaatii, waa'ee nama isaatii eenyuun eeguu danda'a? Inni maaliif ijaarama? Loltuun maaliif ijaarama? Edda ijaarame maal eega? Jedhee akka inni baratuu fi akka inni leenji'u godhamee ilaalchaan, yaadaan, hojiidhaan akka inni baratamu godhama. Kana ijaarsa godhame keessatti goonee jira. Kun egaa yeroo gudunfamu maal inni loltuun kun gara fuulduraatti namootaaf akka inni darbuuf, dhaloota dhufutti akka inni darbuuf nuuf kaayyoo guddaadha sababii ta'eef kanarratti cimnee hojjechaa jirra. Ammas loltuun keenya gara fuulduraatti dhaloota dhufuuf akka inni darbuufi hundeen hundeeffamee manni barmootaa haaraa gurguddaan ijaaramee jira. Fakkeenyaaf waar kolleejiin kun booda siin kaasa riformii godhame keessatti tokko jechuun danda'ama. Duraan riformii dura waar kolleejii kan jedhamu hin jiru. Duraan kan jedhamu kolleejii xixiqqoo jira kan akka injiineeriin istaaf kolleejii kan jedhamu hin jira. Hojii loojistikaa kan baratu hin jira. Eddasii booda garuu arra kolleejja 11 moo 12 ol kan ta'e kolleejii qabna akkuma waliigalaatti jechaadha. Kun egaa
loltu biyya kanaatiif hunda qabeessaafi ijaarsaaf nageenya buusuudhaafi humna haaraa ijaaruudhaafi humni haaraa ijaarame kunimmoo uummata keessatti bobba'ee nageenya eegu daangaa eegu kan akka qabeenyaa gurguddaa kunoo maalinnu piroojekta keenya kan adda addaa eeguudhaani humna godhatee jira. Kanaaf kana goone raayyaa kana humna gaariidhaan dandeettii gaariidhaan yaada gaariidhaan dhaloota dhufuutti darbuudhaafi hojjechaa jira jennee fudhachuu hin dandeenye. Riifoormiiwwan waggoota darban raayyaa ittisa biyyaa irratti hojjetame raayyaan ittisa biyyaa yeroo amma gahumsa akkamii irratti argama jechuu dandeenya? Riifoormiin edda godhame godha loltuun keenya amma dhibbaabdhibbatti sitti himuu hin danda'a hubannoof ejjennoo gaariirra jiruu hin danda'a. Tokkoffaa aggaammin yeroo adda addaa diinni keenya irratti fudhatu arra mitiiti kanaan duras ofirraa qolatee jira. Arra diinonni keenya kan keessa jiraniif kan ala jiran biyyi kun akka nagaan arganne akka tasgabbooftee gara qonnaatti gara teknoolojiitti ijoolleen akka hin baranne akka daandiin hin hojjetamne akka oomishni hin dabalamne gochuudhaafi diinonni keenya cimanii hojjechaa jiran. Loltuun keenya manni guddaan nageenya kana eeguudha. Kaayyoo biraa hin qabnu nageenya kana eeguudhaaf. Kanaaf immoo loltuun keenya ciminaan halkaniif guyyaadha kan inni hojjechaa jiru. Amma diinonni keenya yeroo si'anaa jiran akkuma isin beektanii diinni keenya inni guddaan alaa dhufee miti. Kan keessa jirutu nu miidhaa jira. Kan keessa jiru immoo kophaa isaa miti. Kan ala jirutu jira. Kan ala jiru immoo kan inni irraa nyaatu jira. Wal nyaannee moo wal nyaachaa jirra? Kun nuuf baay'ee ofitti gaddisiisaa, nuyis ofitti ganna. Maaliif diinni keenya yeroo wareerri biyya alaatti dhufu uummati keenya walii galee addaan baatiillee qabnu malee yoo addaan baatii qabaanneyyuu addaan baatii keenya iddoo biraa goone diinota biyya alaatti dhufe ofirraa qolachaa turre. Arra garuu diinni keenya inni guddaan tokkoffaa hiyyummaadha. Lammaffaa ilaalchaan kan burqisiisanii diina biyya alaa wajjin ta'anii diina biyya keenyaati kan uummata keenya dararaa jiru. Kanaaf immoo loltuun keenya amma iddoo hundumaatti tasgabbii guddaa uumaa jira. Fakkeenyaaf iddoo adda addaatti walitti bu'iinsi hin jira uummata keenyaa wajjin. Marga irratti walitti bu'uun hin jira. Fedha irratti walitti bu'uun hin jira. Wanta adda addaa irratti walitti bu'uun hin jira. Kanaaf uummati keenya akka walitti hin buuneef loltuun keenya akka jaarsa biyyaa ta'anii deemanii araarsuudhaaf namoota buqqaan iddootti deebisuudhaan iddoo tokko tokkotti immoo qarshii mataasaa ofirraa baasee of keessa buusanii mana barnootaa ijaaruudhaan ijoollee mana barnootaa hin deemne kitaaba bituudhaan qalama bituudhaan gargaaraa jiran. Kana duwwaas miti namoota baqatanii iddoo biraa jiran dhoksanii ka'anii akka isaan deebi'anii iddoo isaatti akka isaan deebi'an. Namoota qotuu hin dandeenye akka isaan deebi'anii qonnaatti akka isaan galan gochuudhaani loltuun keenya kaayyoo guddaa hojjechaa jira. Kanaaf ammas taanaan gara fuulduraatti raayyaan keenya diinota uummata keenya irratti aggaamamu ofirraa qolachuudhaaf fedhan qaba, ijaarsa guddaa qaba, humna gaarii qaba. Kanammoo beekanii firri keenyas diinni keenyas kana beekuu qabu jenneeti ergaa namni dabarsuu qabu. Kana gochuudhaaf immoo halkaniif guyyaa hojjechaa jirra. Ayyaatanni qabu. Hojiin nuyi hojjennu hundumtuu uummata kana gargaaruudhaaf gargaaruudha malee fedha biraan qabu loltuun keenya dhugaa himuudhaaf yoo ta'e. Kanammoo firri keenyas beekuu qaba, uummati keenya beekuu qaba, diinni keenyas beekuu qaban kanammoo. Kanammoo yeroo gabaabaa keessatti amma asittiin kan mul'atu walitti bu'aa jiru kan jedhamu kan holala oofamu mataasaa tokko tokko bokoo keeti kan inni dubbatamu. Tokko tokko loltuuma keenya kana maqaa balleessuudhaaf kan hojjetamu. Injira kan hojjetamu. Amma fakkeenyaaf loltuun keenya yeroo tokko tokko kan inni dhageenyu loltuun kun kan inni ijaarame paartii tokko eeguudhaaf saba Oromooti duwwaadhaaf kan dhaabbate jedhaniiti maqaa keenya balleessu. Kun baay'ee dogongora kun. Baay'ee dogongora guddaadha. Amma fakkeenyaaf amma ani kolleejjiin jiru kana mataasaa fudhattee ijoolleen jiran qajeelchonni jiran gararraadhaa kaasee hamma gajjallaatti sabaaf sablommoota ijaarsa qajeelchota keessatti hirmaata malee sabi kun biyya tokko kan keessa ijaaramu hin danda'amu. Maaliif? Nuyi walitti dhufeenyi keenyaaf kan nuyi fakkaannu
biyota biyya kana fakkanna male biyota nama bira fakkanne hojjechuu dandeenya loltuun keenya loltuu saba tokko ta'e ijaaramuu danda'u maaliif loltuun keenya kibbaabee baadeema baadamee giddu gideema bakka deemutti afaan oromoo kan dubbatu jira afaan amaaraa afaan tigiriffaa kan dubbatu jira ummata keenya ummata kana wajjin hojjeta loltuun keenya ummata kana wajjin hojjeta kanaaf adda baasee kun saba kam kan jedhamu hin jiru kanammoo hin beeku isaan garuu politika siyaasa faayidaa mataa isaanii uumuudhaaf jedhaniiti loltuu kana maqaa balleessanii xureessanii hojii kana hojjetu naala malee loltuun keenya hojii cimaa hojjechaa jira aarsaa kaffalee jira wareegama kaffalee jira. Raayyaan ittisa biyyaa akkuma isin kaaftan biyya kana eeguudhaaf teeksuudhaaf lubbuu isaa wareegee dhiiga isaa itti dhangalaasee lafee isaa ittiin cabsee asiin gahe. Dhaloonni har'aa kanarraa maal barata? Dhaloota amma jiru raayyaa ittisa biyyaa kanarraatiiti an akka ilaalcha kootitti waa sadii barachuu qaba. Tokko biyyi kun biyya mataashee of dandeessa biyya nagaashee eedda daangaashee eedda biyya as geesse kana gara fuulduraatti itti fufuudhaafi itti fufsiisuudhaafi dhaloota amma jiru kun loltuu amma darbeefi abbootii keenya wareegama dabarsanii darba kanarraatiiti tokko kanarraa baruu qaban tokko kana. Lammaffaa biyyi keenya amma sadarkaa shaniirra amma jirtu nageenyaaf tiraansfoormii haaraa gochuudhaani nageenya irratti oomisha dabaluu irratti hojii irratti jira hojjechaa jirra. Oomishaaf nageenya dabaluudhaaf badhaadhina biyya kana fiduudhaaf yoo ta'e immoo nageenya buusuu qabna. Olaantummaa seeraa uumuu qabna. Olaantummaa seeraa kana immoo kan fiduu danda'u loltuu keenya duwwaa miti. Abbaan qabeenyaa asirratti hirmaata. Barattoonni asirratti hirmaatu. Barsiisonni asirratti hirmaatu. Miidiyaan asirratti hirmaatu. Kanaaf amma dhaloonni amma jiru kuni kanarraa baratee nageenya amma harka keenya keessa jiru kana yoo bittinneessine deebifnee argachuudhaa fi tarii deebifnee bara baay'ee nu fudhachuu danda'a. Ammayyuu waan baay'eedha kan nuyi wanni kaffalaa jirru kun baay'eedha kan nuyi kaffalaa jiru. Amma asittis nageenya bu'amaa jiru kanarraa ka'ee iddoo tokko tokkotti manni barnootaa cufamee jira. Daandiin akka jirutti tooraan deemuun hin jiru. Kun mataansaa nuuf akka seenaa tokkotti seenaa gadheedha jennee yaadaa jirra. Kanammoo kan godhu warra of jaallataniif ofittummaa qabanitu kana godhan malee uummata keenyaan hundumaa kana barbaadu duwwaa miti. Kanaaf dhalooti kun kanarraa baree olaantummaa seeraa nageenyaaf badhaadhuma hin jiru kana amma itti cimee eegee hojjechuutu irra jira kan jedhamu dhaamsa qaba. Inni sadaffaa kana duwwaatu hin ta'in nageenya amma dhufu duwwaatu hin ta'in nageenya boriif immoo barachuu qaba. Barmoota barachuu qaba. Maaltu ijaaramaa jira? Amma maaltu dhufaa jira gara fuulduraatti? Maaliin nama biyya keenya gaanfa Afrikaa kana keessatti maaltu dhufaa jira jedhee seenaa qorachuu qaba. Barachuu qaba. Isa kunoo miidiyaa irratti abaluu kana ta'e, abaluu akkas ta'e jedhaniiti holala sobaa otoo hin ta'in dhugaaf kaayyoo irratti kan hundaa'e teknoolojii barachuu qaba. Barmoota barachuu qaba. Barmoota isaa irratti cimuu qaba. Nageenyaaf badhaan jiru kana barachuudhaaf immoo halkaniif guyyaa atuu yeroo isaan gubin barachuutu isa irra jiraata. Kanaaf immoo barsiisonni, barattoonni, miidiyaan hundumtuu irratti hojjetanii nageenyi kun akka dhufu irrachuu qaba. Walumaa galatti dhalataan amma jiru kuni seenaa abbootiin keenya nutti kennan harka keenya keessa gale amma kan harka keenya keessa jiru gara fuulduraatti kan dhufuu jiru itti cimnee hojjennee nageenya biyya kana yoo uumuu baanne amma kan nuyi jenna keessa darbuu hin dandeenyu. Kanaaf dhalataan amma jiru kun waa'ee kanaadhaa sirriitti hojjetee seenaa harka keenya keessa gale kana uummata nageenya harka keenya keessa gale kana itti cimnee hojjennee gara fuulduraatti immoo kanaa olitti nageenya fiduudhaa fi irratti hojjechuu qabna. Raayyaa ittisa biyyaa irraa hoo maal dhaaluu qaba jetta? Dhaloota amma jiru raayyaa ittisa biyyaa kanarraatiiti an akka ilaalcha kootitti waa sadii barachuu qaba. Tokko biyyi kun biyya mataashee of dandeessa biyya nagaashee eedda daangaashee eedda biyya as geesse kana gara fuulduraatti itti fufuudhaa fi itti fufsiisuudhaa fi dhaloota amma jiru kun loltuu amma darbee fi abbootii keenya wareegama dabarsanii darba kanarraatiiti tokko kanarraa baruu qaban. Tokko kana. Lammaffaa biyyi keenya amma sadarkaa shaniirra amma jirtu nageenyaaf tiraansfoormii haaraa gochuudhaani nageenya irratti
homisha dabalurat, hujirat jira hujat chajir. Homisha af, nagenya dabaluraf. But anina biya kana fidul afiota immo, nagenya busuka. Olantumma sera umukam. Olantumma sera kana mukam fidulandau, lultu kenya duwamit. Abbanka benya seretermata, baratona seretermatu, barsisona seretermatu, mediana seretermatu. Kanaf, amma alonna majrukuni, kanarra barate, nagenya amma harka kenya kesa jirukana. Yobitnesne, debifne argachudafi, tari, debifne barabayino furachudanda. Amma yu, wambayira kanuni kafalajiru. Amma asif asitis nagenya bu amajiru kanarra kaye, doto kotokot, manne barbotach ofamejra, dandin, akajirut thoran demun injuru, kun matansa, nuf, akasena tokot, sena galera jenne yadajir. Kanamu kangodu, warra, of jallataniif of tumma qabannitu kana godan male ummati kenyan hunduma kana barbaadu waamiti kanaaf dalooti kun kana rabare olantumma seera nageenyaaf badaadu monjiru kana amma itticme ege hojjechu tura jira kan jedhamu dhaamsaqam yero garagara techuda agenda taasifame techuda dulli maqa balle si raayyaati sabiyyaarratti kallatti garagara negeggeefam kayon dula kana tokko ummati kenya kanas baruu qaba firri kenya dinni kenya baruu qaba dulli maqaballe sinkuni tokko biyyatti kana bitinneessuudhaaf biyyi kun akka shan bitinnoofte biyya kun akkan akka somaliya kan akka taate warri asiifasitti wal harkisanii biyya kana bitinneessanii nageenya biyya kana idda bitinneessanii booda maqaa biyya kana seenaa biyya kanaa balleessanii fedha isaaniif guuttachuudhaaf kanafe dhuguma dubbachuudhaaf yoo ta'e fedha biraan qaban tokko kana lammaffaa arra diinonni biyya keenya keessa jiran biyyoota ala ta'anii walitti dhamanii fedha mataa isaanii guuttatanii arra iddoo hundumaatti warra hojii hojjetan warra qajeelcha ummataa kana fuuldura dhaabbatee amma ciminaan hojjechaa jiru loltuu kana duwwaadha dhugaa dubbachuuf ta'e kan wareegamaa jiru kan dhiigasaa dhangalaasaa jiru kan halkaniif guyyaa uummata kana akka inni hojii hojjetu isa bira dhaabbatee mana barmootaa hojjetu loltuu kana diiganii yennaan immoo biyya kana diiguu sababii danda'aniifi itti yaadanii karooratti baasanii loltuun kun kan qaama tokkooti. Loltuun kun abaluun kana asitti ajjeese abaluun akkasitti miidhe jedhaniiti maqaa balleessuudhaan duula irratti godhaa jiran kun seenaan isaan gaafata gaaf tokko dhugaa dubbachuuf yoo ta'e arra loltuun keenya bakka deemanitti humna cimaa uummata keenya irratti fudhachuudhaafi tasuma fedhan qabu dhugaa dubbachuuf yoo ta'e bakka nageenyi dhabametti jaarsa biyyaa walitti qabee. Dargaggoota walitti qabee amantoota warra jaarsa biyyaa walitti qabee haasofsiisee nagaa buusisan irraa kanaaf ati abaluu kana ati qaama akkasiirraa dhufte ati gabaabaadha dheeraadha gurraacha jedhee loltuun keenya saba eenyuun adda baasee hin beeku garuu arra beekaa itti karooraffatanii qajeelfama godhanii loltuu kana edda bittinneessanii booda akkuma biyya Yemeniif Somaalee biyya kana bittinneessanii biyyi sun bittinnoofte arra. Warri meeshaa hidhatanii nama saamanii ijoolleen akka hin baranne dargaggooti akka hin hojjenne abbaan qabeenyaa akka qabeenyaa isaarratti bobba'ee homisha hin dabal godhaniiti irratti hojjetaa jiran biyya kana fiduudhaaf. Kanaaf hololaa fi maqaa balleessuun godhamaa jiru dhugaa dubbachuuf yoo ta'e tokkoof tokkotti loltuun kun. Akkuma seera mootummaa keenya irratti taa'ee loltuun kun loltuu sadhumaa biyya kana aarsaa kaffalee wareegama kennee uummataaf nama dhaabbate sababii ta'ee fi uummataaf kan dhaabbate kana immoo bittinneessanii kan isaan jiraachuu danda'an yoo loltuu kana maqaa balleessanii warri maqaa balleessu kun immoo maqaa warra balleessan horatanii nuun immoo. Akka nuyi wal nyaannu akka nuyi wal jibbinu godhaniiti nuyi irratti hojjechaa jiran kun baay'ee dogongora
anakat amu akak amu am satu kuat of bekani kana raw kok baca cukup bukan jadi mungkin am sakapan damu kana suman dah balik jadi cukup kun bayi dogong gora kun bayi dogong gora nui yero bayi lalu kenyer reti mak anu jeta mukana dandenye irabara cukup abu bori irabara cukup abu jadi yero adada of ganon adada kena mefijer kok baca serimiti mali fakak gotu lultun kun sabab sabalomi biya kanati kan ijarame male sabatokkon kan ijarame miti qamatokkon kan ijarame miti kanaf kanarati ofega jedame yero ba yeddebe motumman akuma motummat motumman ittisa akuma motumma ittisaati ofegganno kenne fijir amma so ofegganno kanaradar baniti maqalultu kanaballe sajir lultun kun immo kanini dabbete enyu mafumiti fakkenya fuma college kun kanini dabbete biye etiopia fmale saba etiopia barmota kambarate qarominan kambilchate sitti barasiisu damale qamato ko kambarsiisu damiti kana beku qaman kana fi ittiyadani itti tiyefatani karoratti basani maqalultu kana balle sujechani sirrimiti kana ra ofe gachu qabu kan jedamu absa suma ndabarsu raya tisabiya aggami rattagamu mukan yokin dole sirragegefamu kan akmi biradabachu qabu man yettal ergalama dabarsun qaba tokofa loltun kun kanin jarame kanin abate qama tokof kanatun taini loltu sabab sablami biyet etiopia kana tausa ummat kenya baro qab tokokan lamafa dinota loltu kenya maqaballesan bakka bakkat dabatani lultun kenya akkan hojin hojjen akka homishin dabalamne akkana genyin bun nagaf tasgabina kan bun worra hojjetan lultu kenya bered abbatani saatila basani akka san seretti dab dietan gochutu san rejere jede yada sadaffa worri bulchi sadaddar rejeran bekton nijran irratto jetani lultun kun kalesas engaddes iga sa dangalase lafesa capse ummataf kan abbate kunu ammas bifu kanano jeta majira kanafimmo beku qabdu jedani irratojjechu qab amma fakkenyaf ayanni garaful ratamma torban kana kabajamu bultiku da jaffa ayanni loltu kani kabajaju rukuni kayonni guddani ummati kenya akkani kana beku gochu da malif loltun enyumaf kan abbatemti loltun kan abbate dangayegu warera biya ke sabiya ala kan egu ummata kenya qabenya qamanamatin qama umaman ummata kenya rat balaqu fu dandaw akkani egu taeti kanin ojjetu male ummata rat kan ojjetu miti kanafimmo ummata kenya kana beku qaba abbotin amanta satau abbotin worri bektota barsisonna tau worri media tau kana bekani loltun kenya kara dugaadaf dabbate biya kana kane guta usa akabe kani ummati kenya asuma kana beke loltu kenya cina kane dabbatun kan jedu yada qaban biya kana eguda nagenya biya kana tiksuda birmadumma biya kana kabachi suda wantef hojira yati sabiya ichuda yero kami yun dabat hojin nagenya kabachi sofi olantumma sera kabachi so hojin gama kana hojeta majiro ho mal fakkatame olantumma sera fi nagenya busuda fi hojin kara kana hojeta majiro akuma nduran dubbadde ni akka qamalultu tokkot asuma kayo sadit kan geggeessa jiru tokkofay waayina genya ummata kana loltun kenya bakka bobba anit hundumtu hoji cimara kan hojjeta majiru nagenyaaf barbadumma nagenya busuda fi ummata kenya hojji walita ani nagenya jiru fi badadu majiru naga karate de busuda fi loltun kenya ummata kenya hojji nojjeta jiru toko kana lamafa loltun keny amma qamanis bekum sadinis akkani guddatu fi bakkondumut lenjin goda mafijir lenjin kun bifaddadatin kan kenno lenjin barmota ratte kenno mujira lenjin oguma ratte kenno mujira lenjin yada ummata akkano ratu geggesum marata akkano jetam kan goda mujira lenjin technology ratte kan geda mujira kanafimmo birbidumma nagenya biya kana busuda fi loltun kenya kara bekumsa kara hunduma kanno horata mu fi irattojeta majira sadaffa loltun kenya
namota qaama qaamisaala allatu kanak fakkenya kanak humna polisa kanak humna nagenya buusu danda nanno ratti kanta ani fi jarsoli biya wajjini walitti dhamnani hojojje chaajiran kanammo hojojjetame fi amma kayyon argame buambuye buan argama jiru buwa gudda jenne yaada jir kana cimsine yotti fufne amma nagenya dufa jiru barbadumma dufa jiru irra calmat kayonge galma genya jenneti kana itta dema jiru kana fummo loltun genya ronduma ciminan hojjecha jira amma sojjecha jira gara fulratti no jenna jenneti yaada kam rayyan ittisabiya nagenya kabachi sunchinat tajajil hawasumma garagara bakki socce hundette chuda hawasa gargarudan hoji hawasumma garagara mallaqa diqqa argatun jechuda manneen barnota bu'urale misoma garagara yero hojjetun mulata hojin kun ho akkamit hojjeta majira gafi gudda kafte akumati amma kafte loltun kenya lubbusa kafalu qamasa kafalu duwatun taini qarshi matiqqu argamirra kase ummata baqatan ummata buqqan ummata rakkina dadda beela ta'u gogisa ta'u mana bar motade mun dandeñe loltu genja gargara jiran kanafimmo kani wadata udandawu akuma yadatti kesuma nageñi ibakkani dabametti matasa nageñya busun cina ummata kana cina dabate qarshi walitti buse ummata rakkate kana mana jara jira namota bar mota baratani fijolle daf kitaba qalama wanta dadda gode fiti kana ni gargara jiru amma fakkenya fu boda si ka sunannanda nu amma sumatti matasa addun matenya kana no jenne ummata nanno kana jiran harka qallayi kan ta anjiru kani ukubsatani kani demun danne jiru namota gurgudda umuridan demun danne jiru kana malgone gara qarshi kuma dibato kol kan taw loltun keny santibo walitti buufne birlipsi bituudan kanin nyaatu bituudan gargar sagone fejir kana duwamit amma asuma diyenya kana kesetti nanno kana kesetti manni tokko abiddan qabate tur akka jarrata guyyaada kanin godame abiddikun kanin qabate mana sana kes dubarti gun dubarti ulfaati mana sana kesa kan jirtu dugan sitti maka mana sana kesa kan jirtu dubarti ulfa duwamit jarsa gudda kan taan tok umuri dani winchariid ande majira mana kesa kan ta ajira loltun kenya siero dagenyu kara gararada mana capsani galani dubarti ulfa sana basani jarsa kana edda mana kesa basani boda kanishen ciftu knagargara jette birri kuma diddama wajin ciftu dubarti kun jechu malifi boriyom mana dawum sademe itini wallane majette yokan moyo edda dese muca kon itin gudisa jette loltun kenya dugasetti mufi kessa galani edda mana abidda kana edda amsani boda birri kuma didda kana fudani ittikennani anis matanko demne humna policeif humna bulchi sananno kana wajin demne birlipsi frashi fi wanya tan gesne lanne jarsoli sana roas of simnu bayen sani tokotokko imboa tokotokko uguma abattan jere nu gafata baye sigaddisi sabaqa malifi loltun kenya alotu masarra kase ummata wajin kanini guddate ummata kesetti kanini guddan rakkina ummata imbeena ballina ummata imbeegna malakkaninya tu imbeegna malakkani rakkatu imbeegna sababita efi ummata kenya kanini wajin abban tokko kana lama famo kayon ku kanira burku dandau numti mata sama fakkenya ufatan nufannu kun kaninu nyannu kun kanini timbarsim nukuni ummatakun gibiran taksidan qarshir sasabame isarrafe mid kanin nuken nu egayi ittinu ega nu gargara borrakina rambu ananno kona ega jireti abban qabenya ta'u qotebula ta'u qarshi gibiran taksidan kafaleti kanin nuken najur mindanu yargannu ko nu wanta konu gamnu amma warshan gamnu sit mal qabdanu amma warshan qabnu kanu mishun nu qabnu waninu nyanu walu dognu ummatarati kaninu duf kanafu ummata kana debifne kanin gargar reyota e nuu dabachu ngenyo gatin qab kanafi akumati jette loltun kun
ummata keessatti gargaaruudhaaf qarshii qabu duwwaatu hin ta'in ummati yeroo inni rakkinarra bu'u yeroo baay'ee fakkeenyaaf lolaan balaan abiddaa hawaannisi sun yeroo inni ka'ee loltuun keenya meeshaa isaa lafa godhee hawaannisa kana iddoodha gara iddootti ummata kanaa wajjin kan inni rakkachaa ture dhugaasitti muufa ta'e kanammoo qabatamaadhaan ummata keenya deemtee haasofsiisuu dandeessa. Kanaaf loltuun keenya akkuma loltuutti ummata keessaa sababii dhalanneef ummataaf hojjenna malee ummata irratti hin hojjenna. Aadaa ummati keenya wal kabajuu walii wajjin jiraachuu nama rakkate gargaaru malee nama rakkate irratti gargaaru irratti isa dararu miti kaayyoon keenya. Kun aadaa ummata keenyaa keessa jira. Aadaan ummata keenyaa nama guddaa hin kabaja, dubartii ulfaa hin kabaja, jaarsolii gurguddaa hin kabaja, isa dura midhaan hin nyaatu, isa dura karaa hin deemu kaayyoon kun hin jira. Ummata keenya loltuu keenya keessa hin dhufte dhugaa dubbachuu fi waliisaas wal kabaja, namoota gurguddaas hin kabaja, ummata naannoo kana jirus. Guyyaan raayyaa ittisa biyyaa waggaa waggaan ni kabajama. Bara kanas marsaa 16ffaan ni kabajama. Kaayyoon guyyaa kana kabaja guyyaa kanaa maal inni mee? Waan sadii irraa burqa. Tokko akkuma waliigalaatti loltuun keenya ka'umsa isaarraa jalqabee dhaloota isaarraa jalqabee wareegamaaf hojii hojjeteef hamma yoonaa nageenya buusuudhaaf daangaa kana eeguudhaaf hojiin hojjete hundumaa uummata keenyatti beeksisne uummati keenya immoo loltuun kun maal akka inni hojjechaa jiru ammas hojjechuudhaaf maal akka itti qophaa'aa jiru uummati keenya akka inni irraa beeku uummata keenyatti beeksisuudhaaf tokko kana. Lammaffaa amma nageenya amma bu'eef tasgabbii amma bu'e kana hundumasaa gara fuulduraatti tarkaanfachiisuudhaaf loltuun keenya qophii akkamiin rakka jiru agarsiisuudhaaf. Agarsiisi kun immoo bifa adda addaatiin fakkeenyaaf waliigalta ispoortii hojjechuudhaan iddoo adda addaatti naannoo qulqulleessuudhaan iddoo adda addaatti namoota rakkate gargaaruudhaan do'annaa adda addaa gochuudhaan marii adda addaa gochuudhaan irratti goone agarsiisa agarsiisuudhaaf itti qophaa'aa jira. Kana gochuun ayyaanni loltuu kanaa irra caalmaatti kabajamaan loltuun kun kan inni dhaabbatee hojjetuuf biyya kanaaf uummata kanaaf malee paartii tokkoof yookaan immoo mootummaan yeroodhaa gara yerootti yeroo inni jijjiiramu loltuun kun mootummaa jijjiiramu wajjin kan jijjiiramu miti. Kana beekuu qabu uummati keenya. Fakkeenyaaf loltuun kun bara Haayile Sillaasee yeroo ture dargiin dhufee aangoorra ba'ee loltuu Haayile Sillaasee keessa ture akka jirutti kaan ajjeesee kaan bittinneessee hojii hojjete. Jabana Yaadig yeroo inni biyya fudhatee dhufu yeroo loltuu dargii keessa ture akka jirutti bittinneessee ofii isaatii kan isa ta'u loltuu mataa isaatii ijaare. Amma riformii godhame keessatti edduma mootummaan amma haaraan ijaarame dhufe kun loltuu keenya akka loltuutti qaama isaa ijaaramee dhaabbatee loltuun keenya akka inni hojjetuu fi irratti hojjechaa jira. Uummati keenya kanas beekuu qaba. Kolleejjii Waariin jechuudha eega dhaabbate raayyaa ittisa biyyaa jalatti hojii akkam akkamii hojjetaa jira? Kolleejjiin kun waar kolleejjii jedhama. Kan inni dhaabbate bara akka lakkoofsa biyya keenyaatti bara 2011 kan inni hundeeffame. Kaayyoo guddaan namoota hoggata gurguddaa kan ta'an sibiilotarra kan dhufan qamoota ollaa keenyarraa fi biyyoota keenyarraa kan dhufan hojii qajeelchummaaf sekiyuritii yookaan nageenya irratti akka inni hubannoo qabu kan inni barsiisu. Kanaaf immoo hojiin hin hojjenne akkuma riformii tokkotti waan sadiiti kan hin hojjenne. Tokkoffaa ijaarsa akka haaraatti ijaarra. Maal ta'uu qabna? Akkamitti ijaaramuu qabna? Akkamitti ijaaramnee barmoota kennuu qabna kan jedhamu ijaaramnee jira. Fakkeenyaaf amma kan nuyi ijaaramne keessaa kan barmoota kan geggeessuudhaan kan danda'anii hoogganaa sadiitu jira. Tokko waa'ima barmoota kanaati kan inni geggeessu. Tokkoffaa lammaffaa barmooti kun akkamitti geggeeffamuu danda'a? Maal barbaachisa? Manni barmootaa hin barbaachisa? Manni kitaabaa hin barbaachisa? Kan inni itti baratu hin barbaachisa? Kana nama hojjechuu danda'u? Inni sadaffaa waa'ee sekiyuritii waa'ee yookaan immoo workshoppii fi seminaara tokko tokko nama geggeessuu danda'u isa irratti hojjetu. Inni biraa immoo waa'ee bulchiisaati kan inni hojjetu. Kanaaf ijaarsa gaariidha kan hojjenne tokko kana. Lammaffaa
edda ijaaramne akkamitti barsiisu qabna maalin imaamati suni akkamitti ijaaramuu qaba jenneeti imaamata kana qindeessine jechaadha imaamata kana edda qindeessine booda inni guddaan tokkoffaa hojii nageenyaa fi kaayyoo hubattummaa akkamitti hogganaan kun beekuu qaba tokko kana lammaffaa hojii hojjetamu keessatti qabeenyaa humna namaa fi yeroo akkamitti walitti qindeessee geggeessuu qaba akkamitti walitti qindeessee geggeessuu qaba maaliif qajeelchaan tokko qajeelchaadha kan jedhamu waa sadiiti kan inni beekuu qabu tokkoffaa eenyu wajjin hojjetta namni kee nama kamiiti kan itti hojjechuu qabu wayim human resource kan jedhamu sanaadha lammaffaa maaliin hojjechuu qabda sadaffaa akkamitti hojjechuu qabda kan hojjechuudhaaf immoo wanni beekumsa qabaachuus irra jira kanaaf loltuu hogganaan asitti baratu kuni kana akkamitti akka hojjennu hojjennee jirra jechaadha sadaffaa inni guddaan kan hojjenne infiraastiraakcharii wayim dammoo loltuun keenya kan isaan keessa bulan kan isaan itti baratan iddoo isaan itti nyaatan infiraastiraakcharii kan hojjenne amma iddoo ciisichaa nama 80 kan qabuu danda'u ijaaraa jirra mana maal kunoo headquarter HQ isa hojjechaa jirra iddoo ciisichaa hojjechaa jirra amma bara dhufu bajeti nuu ramadamee jira iddootti barmooti baratamu mana kitaabaa fi mana itti xinxalli godhamu isa immoo hojjechuudhaaf amma karoorri bahee jira kanaaf riformii kana keessatti kolleejiin kun waa sadii dhimma sadii irratti hojjetee jira waa sadii kana immoo amma kaayyoo goone bara darbee marsaasa duraanii eebbifnee jirra yeroo gabaabaadhaan namoota qajeelchaa ta'e eebbifnee jirra amma immoo marsaa lammaffaadhaanii ijoollee gara nama 30 ol kan ta'an biyya ollaadhaa fi biyyoota keessa kan jiran qajeelfama fudhannee amma barmootarra jiru. Uummanni yeroo garaagaraatti raayyaa ittisa biyyaaf deeggarsa ni taasisa. Deeggarsi raayyaa ittisa biyyaaf taasifamaa jiru yeroo ammaa kana maal fakkaata? Uummati keenya gara fuulduraatti raayyaa keenya cina kan inni dhaabbachuu danda'uun waa sadiin. Tokkoffaa inni guddaan inni olaanaan loltumti ijaarame kun waraayyaamti ijaarame kun eenyuuf ijaarame kan jedhamu eenyuuf dhaabbate kan jedhamu dogongoraaf. Ilaalchaaf kaayyoo qabeessa dhabeen ergaa darbaa jiru kana karaa miidiyaas haa ta'u karaa ilaalcha dogongoraanis haa ta'u kan hubannuma gadi qabaatee tokkoffaa loltuu keenya duwwaa qabachuu qabu. Loltuun keenya eenyumaaf kan dhaabbate nama biraaf haa ta'u dhaabbate hin ta'in biyyoota sabaaf sablammii biyya kana keessa jiruuf kan dhaabbate ta'uusaa akka inni beeku tokkoffaa kana hubachuu qaba kan uummati keenya kan jedhuun qaba. Lammaffaa bakka nageenyi bu'utti. Nageenya buusuudhaaf loltuun keenya hirmaatan irratti jaarsoliin biyyaa ta'u abbootiin qabeenyaa ta'u abbootiin barattoonni ta'u barsiisonni ta'u loltuu keenya cina dhaabbachuu qaban. Loltuu keenya cina dhaabbatanii nageenya bu'u araara bu'u waliigaltee uumamu keessatti kaayyoo isaanii irratti hojjechuu isaanirra jira jedheetan yaada qabu. Maaliif dogongoraaf ilaalchi dogongora geggeeffamaa jiru akka inni hin humnannee fi akka loltuu keenya cina dhaabbachuuf gochuudhaa fi nageenya godhamu keessatti hojii hojjetamaa jiru jedhamu keessatti loltuu keenya dhaabbatanii hojjechuu qabu kan jedhamu yaada qaba. Akka waliigalaatti akka dhaamsaatti yaada yoo qabaatan. Biyyootiin fedha qaban biyyoota gurguddaa ta'an har'a yeroo si'anaa biyya kana irratti keessumaa biyya keenya naannoo adda addaa irratti marsanii hojii hojjechaa jiran. Hojiin godhamu kun. Rakkina mataasaa baay'ee of keessaa qaba kanaaf immoo nuyi yeroo hundumaa loltuun keenya akkuma qaamaatti kan nu jennu tokkoffaa nageenyaaf walitti dhufeenya jiru karaa tasgabbii ta'een wal gargaaranii walitti wal hubatanii qabeenyaa jiruuf humna jiru walirraa fudhatanii win-win solution kan jedhamu sanaan walirraa fudhatanii walii hojjechuu qabu. Kanaaf immoo isaanis hin beeku kana nuyis qabeenyaan qabna nu fakkeenyaaf bishaan hin qabna kunoo maalinni meeshootii ganaa kan hin beekamnes baay'ee qabna bifa adda addaatiin kanaaf nuyi walitti dhufeenyaaf walirraa fudhachuudhaaf nuyi kan isaan irraa barbaadnu jirra isaanis kan irraa barbaadu jiru. Kan isaan barbaadan akkamitti laannaa fi nuyi immoo kan isaan irraa barbaannu akkamitti laannaa fi kan seeraan beekame
kawolin fe tokofa kana tane nagenya biya kana usu kam najenna no nagenya biya kana mo kana duwamiti nagenya kesuma hoji kan nagenya bore sudan dan shoror kisot nijru baqannoton baqatton nijru mesha titikafi gurgudda kan tan kan oksani asifachi deddebisani deddebar sameshali serana lakan gegesani nijru kun hundumtu darbe darbe nagenya biya kanaf bala gudda kanafimmo ollakenya kanjiran satau kan kesa jiru satau kanamma kanawlit qaqafa mekana woli galle sirritto jenne nagenya biya kanabusu qabna kanjiramu yadakam kanaf akuma jio afrika kana kesetti rakkina jiru kana woli galle ojjechu qabna kanjiramu irratto jetama jira karase re diplomasi dino irratto jetama jira loltu ngenyas kana bekeni irratto jechcha jira kan mar jalqabe projectota ijarama jiru amma kanaka project gurgudda ijaramajiru hida ala gabbaya satau kanamma doddaddato jetamajiru loltun kenya halkanif guya rakanno yegajiru halkanif guya malif hidan lagabbaya kun kaninno jetame kan qamato komiti kan biya kanati akuma sila dubbacha ture yero hidi lagabbaya kun jetame horimbe humnibe hundumtu ummata kanarrati kanin sassabal ummati kenya tikqarra kase hamma guddat abba qabenya ra kase hamma hiyossa kantaanitti hori qabu tikqoshe gudunfate kan qabu mataasa kenne bishanni kun akka hidame bishan qulqullu homisha gurgudda hojjetame ibsa didda hojjetame nagenya badanina biya kenya kan fidufi irratto jechajir kanaf loltun kenya mo projecting kun kara esuman wakata akkanni rakkina rambune halkani buyara kanne egajir kanaduwamit dandi egudan meshota dadda egudan loltun kenya ratto jechajir kanafi loltun kenya qamanis ilalchanis technology dan satau ratto jechajir loltun kenya projecto ta gurgudda kana akkanni seranala rakkina rakkambune fi karaunduma kara humna lafo satau karaumna tiyara satau kara hunduma jabinaf cibina ne retojjecha sababu jiru fi projecting kenya akasir retojjecha injira negenyi sakkanni bu retojjecha jira sababu te fi wolma galat rakkina garful durat numudachu dandaw malakata e addabafne yero gababa yero dera yero giddu gales yero gababina keset karora ne retojjeta ma sababu jiru fi garful durat kanawlitto jenna yadajir ega dawatto takenya qopin kabaja guyara yati sabiya ilalchi sudan tasifne kanuman tumurra wan hordoftanif.